wanti akkuma kootii gowwoomfamee jiru yoo jiraatee fi barachuu akka danda'u abdiin qaba. Kanaafi yaannan isin qabadhee dhiyaadhe. Ani gizeedhaafi daa'iman ture. Abbaan kiyya utuu hin deemini dhiisiin barbaadu naa deemuu kee baradhu utuu hin naan jedhu. Yaa jireenyumti kiyya akka tokko natti hin tinii jajjannaan maatiin kiyya harka qalleeyyii turanii kanuma taa'ee ilaaluun natti jabaannaan barumsa koo addaan kuteetaniin karaa magaalaa Suudaan imalee. Magaalaa Suudaaniitti imaluun kiyyammoo intiniidhaafi miti jechuudha. Achi keessan jiraadhaa utuu hin taane keessa baheetaniin biyya gaarii deema kan jedhanuufin kara Suudaan deeme. Yeroo sanaaf karaanii banaan turre akka ammaatti kara Suudaan deeme utuman hojii seene hojii gadhaqeetuma jee tokko booda hojiin argadhe hojiitti na seensisanii bilbila hin jaallanne bilbila kanan qabadhe galeyyuu deebiseetaniin biyyatti galchee ture. Garuu jarri immoo bilbila malee taa'uu hin dandeessu naan jedhaniitu bilbila bitanii naaf kennanii. Gaafan hojii sana galee torbii tokko ga'u mucaan kun bilbila koo namarraa fudhateetu naa bilbiluu jammare. Gaafa naa bilbiluu jammaru mucaa kana gaaf tokko qofan arge. Arguun kuni namni magaalaa Suudaan keessa jiraattanillee yoo jiraattan ta'e hin beektu haala Suudaan keessatti ijaazaatu jira. Ji'a ji'aan ijaazaatu baama. Ijaazaa baamu sana obboleettii mucaa wasiila kootiiti kanan bira deeme jechuudha Suudaaniitti. Isii biratti hin ba'aa ture. Isii biratti yoo hin ba'uun immoo gooddinyaa abbaa manaashii ture. Achi dhufeetu achitti guyyaa tokko na argee ture. Baqqaa sana booda silkii koo fudhatee naa dawwaluu ni jammare jechuudha. Eega naa dawwaluu jammaretti wal barannee gaafa wal barannu mucaan ijoolleedhuma biyya kootiiti. Wal bareenii haasawuun hin jammare. Duraani bakka ani hin barbaadu maal gochuuf naa bilbiltee hin barbaadu ani jedhee booddee kana bakka ani hin barbaadu jennaani homaa rakkisu ijoollee biyya kootiiti naamina naan jedhe booddeetuma haasawaa deemnu waa'ee jaalalaa natti dubbachuu gaafa jammaru. Dhiisii obboleessa koo ani isa kan obboleessummaa isla naan jetteefansi wajjin dubbachaa jira malee ani jaalala rakkina jaalalaatiif biyyaan baane yaa'u jaalalli immoo kennaa rabbiiti. Homaa gonti godhan hin jiru jechuudha. Jaalalaa fi jaalalatti seenuus hin barbaadu akkatti na seensiftus hin barbaadu maaliif yoo naan jette jaalala dhabeetii miti kanan biyyaa ba'e deebi'ee dhiira na fuudhullee dhabeetii miti kanan biyyaa ba'e. Kaayyoon qabadhee biyyaa ba'e hin qaba waan ta'eef kaayyoon qabadhee biyyaa ba'e kana galmaan gahachuu hin qaba kan jedhanuu fi waan jiru zarazareet itti dubbadheetaniin hin barbaadu sababa kana kanaafan sin barbaanne jedheetaniin waan jiru itti ibsadhe jechuudha. Wazawee kanatti qooddachuun koo akka inni narraa deebi'uufi malee akka inni natti intinii jedhuufi miti ture. Waadanuu dubbachaa ture homaa rakkoon hin jiru walii galtee hin jiraannaa waa tokko wanti si rakkisu hin jiru gara sanaan hin rakkatiin naan jedhee utuman ittiin dubbadhu baqqaan waliin dubbannu jechuudha. Gaafa ijaazaa ba'u aniif inni waliin arginu gati siyuun kan gati obboleettii koo taateef jennaani anis nayyeella gadi dhaqeelleen hin taa'u hin dhufaa abbaa manaashee wajjin taphateetu gala. Sana booda wanti nuyi wal arginu hin jiru guyyuma tokkoon sanan arge anillee guyyuma tokkoon sanan arge bilbilumaa waliin dubbanna jechuudha waan jiru waan hin jirre guyyuma bilbilumaan waliin haasa'a turre. Sana booda waggaa tokkoof jee torba hamma wajjin haasa'e kana keessatti mucaan kun badaa nama amala gaarii qabuu fi nama kabajaallee naaf qabu ta'ee natti mul'ataa ture jechuudha. Maaliifii yaada koo kanallee harkaa fudhatee naaf qooddatee homaa rakkoon hin jiru aayizoosh naan jedhaatoo ture jechuudha. Yoo akkas naan jedhu dhugaanatti fakkeessaa ture. Deebi'ee gizeen Suudaan gara Suudaan imalutti waanan keessa darbee deemuu ta'eef jarrillee deemi jedhanii yoo jarrinatti dubbatanii inni immoo hin deemini ansi fuudhee keetan si erga homaa rakkoon hin jiru naan jedhe. Si ergeennaan karoora ka'een guuttatta naan jedhe. Yoonni akkas naan jedhu dhiisii anammallee ganaadha deebi'ee mana qabadhee jiraachuuf illee waadanuu nama barbaachisa. Mana qabatanii taa'uun baay'een jabaatatti daarii jechuun waan qaldii miti akkuma beektanutti yoo ta'e iyyuu jechuudha.
tidaari qabachuun akka qalbii amma waliin qallannu kanaa miti baay'ee jabaata waan ta'eefi barumsallee hin qabu waan ta'eefi ganaadha. Hammallee xiqqooshii turuun barbaada waa'ee tidaarii ittiin seenu dhiisi jedhee tuutuun karadhu homaa rakkoon hin jiru waan ati hin beekne sin barsiifadha. Namni hin beekne tokko hin bara hundinuu garaa haadha ofii keessatti wanti waa baru hin jiru waan ta'eefi waan hin beekne sin barsiifadha. Waan beektu irratti wal cimsaatu wajjin deemna homaa hin rakkisu naan jedhe akka inni na dhiisuuf jedheeti gaayaa jechuudha. Ani yoo ati beelloo na galchitee waa hunda warqii naa bittee waan hin barbaadu yoo naa guutte malee sitti hin heerumu jedheetaniin ittimee ture. Yoon kana jedhullee maaliifan jedhaa ture mucaan kun jaalala koon qabdu kan jedhan isatti dhaga'amuuf ture jechuudha. Yeroon kana jedhutti maallaan jedhe homaa rakkinni hin jiru naan jedheeti waan hin jedhe naa guutee warqii illee naa bitee akkuma namaatti jechuudha sargiidhumaan na fuudhee. Gaafan itti heerumu obbolaan koo warrani sila biyyarraa na fuudhanuyyuu bicuu qirqirnatti jedhaniitti jiru. Akka nama sila heeruma biyyaa bahee dhabeetu biyyaa bahee taate dhufteellee waggaa lama sadiillee tun hojjetatiin heerumte jedhanii baay'ee natti qir jedhanii jiru sababa isaatiif jechuudha. Ittan heerumee mucaa kanatti gaafa heerumee ilaalaa dhaqu amalli isaa natti jijjiirame akka duraa miti jechuudha amalli mucaa kana. Yaawani tun dhiira tokko waliin arginan isaa wal argee tun illee nama dhiira biraatiin wal intinii jedhaa ture ta'ellee mucaan kun sababa kanaaf illee ta'uu danda'a jechuun natti dhaga'ama ture mucaa ani waan akkasiillee tun ittiin seeniin kanan isa bira deeme innaa baqqaa namtichi kunii booddee kana na shakkuufaa guddata. Hojiin mana Suudaanitti hin beektu jarri warri dhiiraa mana jaazaa taa'u. Dubartoonni mana hojii galaniit hojjetu mana hojii galeetaniin hojjedha. Irafti naan kennu namtichi kun naaf dawwala ganamallee galgalallee naaf dawwala yoo naa dawwalu ciqiirumaan nufa baqqaanni waan ta'uufis waan hin taaneefis jechuudha afaan nama iskuu barbaada. Wam akkas akkasiitu man danda'uufi baqqa eegan sila itti galee kan jedhan yaadee tanan sabaraafiin ture jechuudha. Baay'ee tokkoon obsaafii ture nan obsaafii yoo na rukute illee takka namni na rukute jedhee namatti illee baasee hin himadhu. Maaliif waadaa qabna waan ta'eef yoo warru kunillee yoo wal arrabsin illee baanee namatti hin himannu ofumaa keenyaa olumatti dallannee olumatti wal gorfanneetuma wal deebifannaadhaan waa waadaa qabnuuf baasee illee namatti hin himadhu. Dhugaa rabbii dubbachuuf isa manyitaa keessatti rukutameetaniin intiniin maddiin irratti ta'ee jiruun yookiin barriitu na dha'e faa jedheetaniin mormaa ture jechuudha. Takkaan isatu na dha'e jedheellee ni madhu. Maaliifi abbaa manaa koo waan ta'eef namni illee baqa wodheen gadduma wal fuudhanii wal rukutanii naan jechuu malee wanti inni naa baasu hin jiru waan ta'eefan dhuskataa ture. Maaliifi wal danda'anii wajjin jiraachuu kan jedhanu sana yaadeeti jechuudha. Innaa baay'ee tokkoon sabaraafi ture. Gaafa naala namticha kanaa laalaa dhaqu namtichi kun haalli isaa bakka guutummaan guutuutti natti jijjiiramaa dhufe haala hin jibbu qofan irraa argaa dhufe jechuudha. Tokkoffaa intinii qaba suusii minaamina qaba suusii inni qabu kanammoo gaafa duraanii hin barbaadu. Nama shiishaa xuxuun fedhu walumaa galatti shiishaa kanallee innis ta'innaan eenanni isa gaafa si fuudheetu waadaa naa galee ture. Kanallee dhiisuu hin dandeenye. Womaa miti gaafa rabbi jedhe numa dhiisee dheetuman dhiisee otuma teenyu immoo bakka adidee ciqicciqiin isaanitti jabaateennaan nan obsinan sabare deemsi koo hin ga'ee hin deemu hin jedheen bakka maaliifan hin deemu jedhee utuun karoora sana mataa keessaa qabuu jechuudha. Maaltu natti dhagaame namtichi irraa usuun bira jiruutu akkasuma godhaa jiru gaafan biyya ormaa deeme maal natti gochuuf ta'a kan jedhanuufan yaadee hin barbaadu. Isumaa wajjin jiraachuun fedha malee ani hin barbaadu. Argadhus nyaadhu dhabus siumaa wajjin jiraachuun fedha. Jireenya koo isumaa wajjin itti fufuun fedha malee hin barbaadu. Biyya ormaa hin deemu sirraa adda ba'een jedheen gaafan kana jedhu maal jedhee. Yaa'u anatu waadaa galfate sirriidha waadaa naa galee inni fuudhe akka biyya biraa na deemsisuuf jechuudha. Waadaan sii galee waan hin qabuuf deemuu qabda naan jedhe. Innaa waadaa koo natu diige malee ati hin diigne waan ta'eefi animmoo si bira taa'uun fedhe qophoon maaltu jira jennaani anaan waliin dubbannee bakka xiqqooshii walitti aarree turre deemeetu bakka warra fira koo ta'an adaadaa koo minaanunatti namticha ni kaana hidhee hundatti himateetu.
jarrillee bakka adeemi weeganni deemis hin jedhee deemiti wajjin guddadha wajjinumaan hojjetadhaati guddadha naan jedhanii ishi jedheetanii haasaa namaa hin didu jedhee nama ciicateen ta'u jedheetan kabajee haasaa jaraallee fudhadheetanii nan dhufee gara kana gaafan dhufu hojii nan seenee galanni isaan badinii namuma gaarii biraan dhufee. Ijoolleedhuma oromoodhuma ijoolleedhuma koo wajjiniin wal argadhe ijoollee saba koo wajjiniin hojjetaa jira jechuudha. Innaa ishiin illee nama gaariidha. Anillee bakka ishiidhuma walii galeet hojjechaa jirra. Gara hojiitiin rakkina tokkollee hin qabu. Jarri manaallee haddii kana waan nu miidhaniillee hin qabanii. Niitiin bakka anarruma dhufee borontoomu deemtee bilbila naafittee. Bilbila kana gaafa bilbila koo argatu namtichi kun irafti naa kennuu hin dandeenye. Dhugaa rabbiin isinitti hima. Gaafan jee tokko guutee birrii damooza koo fudhanii qarshii jeetti gaafa naa kennan jechuudha. Birrii inni ittiin na erge sana siifan kafala gaafan jedhu ayi rakkoon qabu maatii keetii fi waa yaadde godhi naan jedhe sheedheetaniin baay'ee isaa galateeffadheetaniin lakki dhiisi garuu dura birrii namaa kan nurra jiru nurraa bahu wayya birrii namaa waan ta'eef jedhee birrii jee tokko ergeen ture. Karaa maktabaatiin jechuudha. Gaafa ji'a lammaffaan an erga jennaan anaan ergin ijaaraaf mana ijaari jedhee. Ishi garuu jammarraan immoo addaan hin kutu birrii erginaan hin jedhiin gaafa mana jammare. Utuun hin jammariin na gaafadhu malee eegan jammaretti addaan hin kutu amma dhumutti jedhee tana itti naasee. Gaafan akkas isiniin jedhee gaafan akkas jedheenii turee. Amma immoo ergana ammoo as deebi'eetoo gaafa tokko nan galaafaniin biyya birrii erginaan jedha. Hedduudhaan immoo biyya biraan deemaa biizaa maaliif naan ergitu namni warri abbaa manaa ofii ofitti fudhachaa jirti karaa Dubaayitii biizaan dhiiraa hin jira naan jedha. Gaafa gara tokkoon immoo anammallee ganaa eegannu fereefan ji'a afur guutame asabaa laalaafumaa keessaniif jechuudha. Sila akkas naan jennaan biyyatti mana birrii erguu jammareen jira. Achi jirri gaafa wanta tokko godhanii wanta tokko hanqate birri erginaan jedhu inni asii akkas mataan asochoosa hojiin akkana ganama sa'a 11 kaanii hojii eegalla inni immoo raftiinaan kennu silkii kanaan waayizawee ogatiin tini waayifaa fayyadamuuf jennaan uuman oonlaayinii irra jiru itti fakkaachuu ni danda'a maallaan jedha sa'aatii 24 oonlaayinii irra teessa garuu naan hin dubbattu jedha. Hiriyaanni hojiin teessu kun immoo na taasisuu ni dandeessi jechuudha. Amma namni tokkotti na ilaalaa jirti waan ta'eef haala kiyyas na beekti waan ta'eef jechuudha. Ishiin illee bakka haddii unkaanaan irra darbee ishiin illee salacha'u ta'e jechuudha haasaansaa jechuudha. Maaliif bakka akka warraa abbaa manaatti guyyaa gaafa tokko walitti gammannee wanti nu waliin dubbataa jirru hin jiru waan ta'eef ishiin illee gara fuulduraatti akka ishiin heerumumaafuu maqaa inni oofne wayii ishii godhaara jireenyi keenya jechuudha. Anarra darbee jechuudha. Garuu ana galata isaa sabirii naa kennee jira. Sabirii yoon isiniin jedhu obsa naaf kennee jira. Hinuman obsa jechuudha. Hamma yoonaatti obsaafiin jira. Garuu hammanatti baay'ataa waan deemee fi namtichi kun ganamas galgalas na caqacaqa. Gaafan jireenya keenya qajeelfanna jireenya fuulduraa keenya haasofna dhiisi ciqicciqii kana dhiisiiti eega na fuute eega na jaallattee na fuutetti wal fuune waan ta'eef siichi karaa jireenya keenya qajeelfachuu malee akka ijoollee daa'imaa keessa deebinee haasaa waan ta'uufis waan hin taaneefis wal caqacaquu hin qabnu dhiisi waanan jedhee gaafan karadhu inni deebiseetu waa biraa dubbata jechuudha. Gaafan immoo aariyeet itti dallanee intinii jedhee bakka callisee irraa maal godha deebisee warra fira koo ta'anitti dawwalee na himataa deebisee goodinyaa na bira jirtu kanallee dawwaleetu hin kadhataani lammeessaan balleessu lammeessa kanan godhu anatu balleessa jedha inni bor deebi'ee sanuma jechuudha. Nama akkasii utuu isin ta'e maal gootu utuu wanta akkasii isin aggaaxxame wanta akkasii utuu isin mudate maal gochuu dandeessu. Namticha kanaa wajjin jireenya kee itti fufinaan jettumoo gizeedhaanii wanta siif malu godhadhu naan jettu akka keessanitti maal yaaddumee yaada keessannaaf qodaan isiniin jedha galatoomaan isiniin jedha waan kana hunda na dhaggeeffattanii fi baay'een isin galateeffadha isiniifillee akka inni barumsa gaarii ta'u abdiin qabaa jechuudha nagaannaa tura.
Tole erga obboleettii keenya kanaa dhageenyee jirra. Kanaaf yaada obbolummaa yaada qabdan akka isin qoodaniifidha jechuudha. Akka isin gorsitan innillee dhaggeeffachuu danda'a. Kanaaf akkamittiin jireenya isaanii sirreeffachuu akka danda'an gara fuulduraatti akkamittiin waliin jiraachuu akka qaban yaada isaanii keessatti kamtu dogoggora kamtu sirriidha. Beetlee ergi namni tokko ergi wal fuudhee ergi waliin jiraachuu jalqabe hagam wal caqacaquun yeroo hundaa rakkoo dubbii walitti kaasuun deemee jireenya namaa diigaa gaa'ela namaa diigaa deema waan ta'eef kanaaf nuti kan isiniif qooduu barbaadeef namoonni amala akkasii qabaatan amala akkasii akka isaan dhiisaniif keessattuu namoonni yeroo hundaa wal caqacaqan akka dhiisaniif jechuudha. Faayidaan qabu garaa namaa walirraa fageessaa deema akka namni wal jibbaa deemu takka ture akka namni addaan bahu nama taasisa waan ta'eef. Kanaaf jarri kunillee maal gochuu qabu isheenis innis maal gochuu qabu gara fuulduraattimmoo akkam waa'ee jireenya isaanii bareechatanii waliin jiraachuu qabu kan jedhuudhaaf kan nuti isiniif dhiyeessuu barbaanne waan ta'eef isinis jara kan akkatti gorsitanii egaa isintu beekaa aga dandeessan dhugaan isin jedhaa gorsitanii aga danda'ame jireenya isaanii bareechatanii gara fuulduraatti akka isaan waliin jiraataniif aga danda'ame yaada keessan koomenti gubbaa kaa'uudhaan isinis gargaaran isin jedhaa ergaan kiyyaara kana fakkaata namoonni ergaa qabaatan yoo jiraattan karaa telegiraamii keenyaa nuuf erguu dandeessu torbeetti guyyaa tokko sheer isiniif goonaa isiniif erginaa. Daawwachuudhaan wal gorsifachaa wal gargaaraa deemuu qabna jechuudha. Wal gargaarsi yaada waliif qooduu irraa jalqaba waan ta'eef aga dandeenya wal gargaaruu qabna jedha. Baay'ee galatoomaa waan nu dhaggeeffataniif galatoomaan isin jedha. Obboleettii keenya kanammoo rabbi obsa isiniif haa kennu isas ishees rabbi obsa isiniif haa kennu jedha. Egaa waan nu dhaggeeffatteef galatoomaa nagaa naa jiraadha.